بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في كتابه. أيها درسين ترى قال سبي قدرتي. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال، أبي قتادة رودي فم ربي سر أبي قتادة كن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni jee jeemoo، لا يمسن أحدكم tokkoon keessan ifin tuqin jee، ذكره qaama saala isaa ifin tuqin jee، بيمينه jechaan harka mirgaatiin ifin tuqinii jee، وهو يبول haala fincaanuun jechaadha jeen bookunoo haala fincaani jiru yookaan immoo haala fincaan firraa qulqulleessutti jiruunii jechuudha. ولا يتمسح ammallee gartee hin haqin jeeboo hin haqin jee، من الخلاء jechaan sagaraarraa، بيمينه mirga isaatiin firraa naqinii jee، ولا يتنفس في الإناء weelkaa keessatti illee hafuuran baafatin jeeboo. Odoo dhugu jiru hafuura keessa baafatu ammoo keessa afuufuu fuuf jaanii keessa afuufuun dhorkaadha jechuudha jeeni. متفق عليه، حديث كان بخاري مسلم ترولي قال لفظا ومعنى، واللفظ لمسلم. متفق عليه، بخاري مسلم رولي قال بخاري معنى لفظي نموت مسلمي يجو. مفردات الحديث: أما قال أوركان ست، لا يمسن أحدكم tokkoon keessan hin tuqin qaama saalaa if hin tuqin mirga isaatiin jiru kuni dhorkaan tuni dhorkuma haraaminnaadhaati jechaadha. Gartee hanga wanni biraa dhufutti kan akkas ta'uu dhabuu ibsu irra guddatti jecha. Irra guddaa gaa dhorkaalee hadiisa keessa dhufu kana warri hadiisaa, warri qawaayida shariidhaa akkatti ilaalan qaban, warri usuula fiqii dhorkaa dhufu kana akkatti ilaalan qaban. ذهب الظاهرية إلى التحريم، warri hadiisa kana zaahiruma isaa qabate kuni haraamummaan tun haraamummaadha jaaniiti qabatan, zaahiriyyaadha jaaniin sanii. Ammoo وذهب الجمهور إلى أنه للكراهة، جمهور أهل العلم dha dhorkaan kun karaahaadha, jibbaadha malee dhorkaa haraamummaatii miti jaaniiti qabatan isaan. Isaan maal laalan? فإن الشريعة الإسلامية فيها أوامر ونواهي في مسائلها، shari'aan islaamaa tun waa hedduu waan dhorkituu fi waan gartee hayyamtuus ni qabdiimi. Juz'iyyaataa fi kulliyyaata waan jennuun tokko jira. Akka waliigalaatii fi ammoo gartee paartii paartitti hoggaa waa laalan jechaadha. Waan shari'aan akka waliigalaatti haraam goote san irratti malee waan gartee juz'iyyaata isaa keessa dhufe kana haraaminatti ilaalan jechuudha. Fakkeenyaaf, namni tokko sagaraa ofirraa qulqulleessuudhaaf ittuma haajama harkaan tuquu. Harkaan if tuqan malee wayii qulqullaawaa ofirraa haquunis istanjaa godhuunis. Soo gartee yoonii fi mijaa'ee bitumaan godhatanii, yoo keessi mijaa'uu didde, haalli tokko tokko yoo ka dhufu taate tuyxee, wanni san gartee karaa haadha malee dhorka haraamummaatii miti jechuudha. لأنه if tuquun dirqama jechuudha qulqulleessuudhaaf. Hanga dandeenyetti bowlii harkaan tuquun, najisa harkaan tuquunis dhorkaa ta'uu kanumarraa fudhanna. Karaa haadhaa isaa jennuuni, tahriimaa isaa jennuuni, najisa harkaan tuquun dhorkaadha jechuudha walii galatti. ولا يتنفس في الإناء weelkaa keessa afuufin kajuus, weelkaa keessatti hafuura baafatuun waan irraa dhuganitti sanillee barbaachisaadha miti. Waan gaa shari'aan dhorkiteef kun warri xibbii doktoroonni qoratanii waan itti dhaqqaban akka isaanitti wanni kun waan faayidaa hin qabneef yookaan rakkina jiru fayyaa namaatirra fidu qabaatu mala. Garuu nuti ta'abbudaa fi shari'aa yogguu waan takka dhorkite dirqama sanitti ajajamneetuma dhorkamuudha jechuudha. Wanni shari'aan islaamaa nama dhorkitu hundinuu waan namarratti darara rakkoo namarra qabu jechuudha. Wanni itti nama ajaju hundinuu waan maslahaa diinii fi duniyaa namaaf mirkaneessuu jechaadha. Dantaa ilma namaa eeguudhaa fi maslahaan shari'aan godhamte. وعن سلمان رضي الله عنه قال، Salmaan irraa odeeffame Rabbi isarraa haa jaalatu. Ni jee Salmaaniin kun laqad nahaanaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii nu dhoorke an nastaqbila alqiblata qibla garagaluu nu dhoorke biqaa'itin jechaan gartee bosa garaa guddoo bahuudhaaf aw bowlii yookaan fincaanuma gartee qaliila kana fincaanuufillee nu dhoorke aw an nastanjii istanjaa godhuullee nu dhoorke bilyamiini jechaan mirgaan istanjaa godhuullee nu dhoorke jee aw an nastanjii takkaa istanjaa godhuullee nu dhoorke yoo hagartee dhagaadhaan goonu taate jechuudha. Biaqalla min salaasati hijaarin dhagaa sadii gadiin godhuu nu dhoorke jee yoo dhagaan istanjaa goote dhagaan istanjaan godhuun ni gaha. Dhagaadhaan istanjaa godhuun ni gaha jechuudha. Ulaagaalee mataa isaa qaba. Ulaagaalee san guuttatuudha qaba garuu shuruuxu ijzaa'il hajari samaaniyatun jagaa warri fiqiidhaa faan shartiin ulaagaan dhagaadhaan istanjaa godhuudhaa kun saddeeffaadha jaanii ulaagaa hedduutti kaayanii ammoo sadii ta'uudha kunuma kalaa wanni dura laallu dura. Waan nastanjii ammallee istanjaa godhuu dhabuullee istanjaa godhuullee nu dhoorke bira jiicin faltiidhaan aw azmin yookaan lafeedhaanii je rawaahu muslimu muslim yoo deeyse wanni faltii dhoorkeef faltii yoonii fi faltii harreefaa taate najisummaa fi dhoorke najisni yoo nama xaaraa faltii looniitii fi tagaalaa faa ta'e fi xaaraa yoo taates fa'innahaa xa'aamu ikhwaanikum nyaata obboleeyyan keessan daabbaa jinniidha beeyladaa jinniitii fi nyaata taatii jee dhoorke lafeelleen akkasumatti immaas jinniidhaa fi nyaata taatii rabbiin foon itti deebisaa fi saniif dhoorke jechuudha. Amma gaa sagaraatti yoggaa sagaraa bahan qiblaa duudatti garagaluu fincaanii fi udaaniinis dhoorkaadha jechuudha lachuutiinuu. Yookaan feeteefuu haa ta'u sagaraa guddoofis xiqqoofis duudatti garagaluunis fuulatti garagaluunis dhoorkaadha jechuudha. Kanarratti ulamaa waa hedduudha jaanii fuula itti garagaluun dhoorkaadha jaan. Jaarmeenni jiraatu jiraatu baatu. Ammoo duudatti garagaluu yoo jaarmeenni jiraate humaan qabu warra jee jira. Isaan keessaa warri guutumattuu duudaas itti garagaluun fuulaas itti garagaluun jaarmeenni jiraatu jiraachuu baatu battanitti dhoorkaadha ka jee kaa. Ibnu Qayyim faan Zaadul Ma'aad keessatti maal jee eenyu yaada dubbii tana. Gonkumaa itti garagaluun hin jiru jee duudaas itti garagaluun fuulaas itti garagaluun inumaa kun jiru jenne isaa fi namoonni ulamaan hangi tokko. Amma gaawanni jiru hadiisa ergamaan rabbii gaaf tokko itti garagale juutu dhufuu ta'a sanni ilaalla akkatti jemmee wali goonu duudatti garagale jechuudha. San qabannee waan laallu laalla jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaa wanni tuni bakka rabbiin kabajee tanumaa fi itti garagaluun kun dhoorkame jechuudha gartee bakka salaataaf qiblaatti garagalan tokko waan faallaa sanii sagaraadhaaf itti garagaluun dhoorkaadha jechuudha itti beene bara. Ayyee dhagaadhaan istanjaa godhuun dhagaa sadihiin bi'aqalla min salaasati hijaarin dhagaa sadii gaditti istanjaa godhuun inni dhoorkee kajee kuni dhagaan sadii qofa ta'uun illee shartii miti yeroo takka takka. Dhagummaan san fuula sadii yoo qabaate fuula tokkoon godhattee fuulli kan qulqulluu ta'uu hoggaa mirkaneeffatte ammas deebitee dhaguma tokko ka fuula sadii qabu yoo godhattellee bakkummaan san ta duraan godhatteen ta'uu dhabuudha laalama malee suma xaaruudha laalama jecha. Saniifuu dhagaan istanjaan godhuun ni gahaa wanni akka dhagaatilleen ta nama xaartu hundinuu ta iitinii bigayrii haa kajuu jira hadiisni biraa waan tanan ta'in naa fidi jeen lafee waan faltiin ta'in yookaan immoo waan lafeen ta'in wanni tanan ta'in hundinuu mukaas yoo ta'e waraqaas yoo ta'e sooftiis yoo ta'e waan tiishuu gartee sagaraa fayyadamnu kanuus istanjaa godhuudhaaf ni gaha jechuun tara sadii godhachuu qabda qulqulleessituu ta'uu qabda jechuudha sadeen itti deebitee sun akkasin mirkaneeffatta. San booda bishaan yoo gubbaan fidde yoo bishaan gubbaarraan fidde sun inumaa irra bareedaadha kan Imaamu Nawawiin amma dura jeesan. Yoo bishaan gubbaarraan fidu baattee sumaat akkasiif gahaa jechuudha akkas gootee gootee. Wanni biraa yoo bishaan ka gubbaan fiduu jiraattu taate immoo hin barbaachiftu sadii ta'uun ifumarraa najisa salphisuudhaaf malee san sadii ta'uun gartee sharxiidhaa miti jechuudha. Li'annoo bishaan kophaa isaattuu istinjaan godhuudhaaf gahaadha waan ta'eef. Ayyee وللسبعة جرى ترمن بن جرجي عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أبي سعيد الأنصاري أبي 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 أيوب الأنصاري راغرتي أودي فما ربي سراجالته فلا تستقبلوا القبلة قبلة غرنجلنا fuula qiblatti garangalinaa walaa tastadbiruhaa duydallee qibla garangalinaa biqaa'idin aw bawlin fincaan guddaa fi xiqqaadhaanis walaakin haa ta'u immoo sharriquu gara bahaatti garagalaa aw garribuu yookaa gara dhiyaatti garagalaa hiijeqa hoggaa bahatti dhihaa fuula garagalte gaa duubni kee reeba eessatti deebi'a dhihuma taa'u jechuudha yoo dhiyaa fuula garagaltees duubni kee gara boodaatti ta'a jechuudha. Hayyee kuni dhorkaa ta'uudha gartee nu garaasisaaf qiblatti fincaaniin yookaan gartee udaaniin qibla garagaluun dhorkaa ta'uudha nu garaasee jechuudha hadiisni kun. وما نيل هذا الحديث اختلف العلماء فذهب ابن حزم وإلى تحريم استقبال القبلة واستدبارها ابن حزم فان وركز جيسان أما والشيخ تقول الدين فان وابن القيم فان زاد المعاد كيست نطول على جرة بحثا نتي قبلة دويدة غرغلونيس فولات غرغلونيس دور كادا ammoo ulamaan gariin yoonii fi gartee jaarmeenni jiraate yoo gartee duubatti garagalee waa humaan qabu jaan qiblaatti garagaluun ammoo jaarmeenni jiraatu dhiisu fuulatti garagaluun dhorkaadha jechuma sani. وعن عائشة رضي الله عنها رضي الله عنهما وجه من ربي سان لا جالت وقالت نيت إن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي قال نجي من تلقى نمني بكت غرتي سغرا بودفه فليستتر haa جيخا akka namni nama harkutti gattaanii sagaraa bahuun dhoorkaa ta'uu nu garsiisa jechuudha. Ija namaa irraa fagaatu nabiin nagaa biraan irratti haa jiraatu inni nu fagaateeti namarraa dirree keessaa yoo ta'u haga namichi namaa si harkuu dhabdutti ichi fagaatuun barbaachisaadha jechuudha. Hattaa walau kaana qullaa qaama yoo si harku baatanillee gatteessee bakka iji namaa nama agartutti kaa'a waan kabajaan ta'in jechuudha kun. رواه أبو داود أبو داود وديس درجة حديث حديث نكون حسني يجادا حديث نكون حسني جناني أمو عائشة را أضيف كنت قرجي لأن حديث حديث أبي هريرة أصحاب السنن هم تاتو حديث أبي هريرة وأيضا ابن عبان الليل وديس والحاكم الليل والبيهقي الليل قال المحدثون ومدارة علي أبي سعيد الحمصي الحبراني قيل إنه صحابي wanni xiqqashoo keessa qubatti namni lallaatee jiru namicha sahaabticha Abii Saciid Alximsii irraa odeesse santu nama thiqaa miti jedhanii tuqaatti dhaqqabsiisan numa jira. Garuu darajaan isaa hasanii hadiisni bareedumaa jechuudha jennaan. أي وعن عائشة رضي الله عنهما عائشة رضي الله عنها ربي زي رجالة أمس أن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي كان نته إذا خرج يجا يقواني في بيجت من الغائط يجا سغرار يقواني في بيه قال نجايت غفرانك يجا يا ربي يا رمخيتين كردا جت أخرجه الخمسة يرشان توديسه وصححه أبو حاتم أبو حاتم حديث غلا صحيح قده حاكم اللين جتشا جيني أما قال دلي مال الراهي أرارا ما خدت سغرا سينون دلي دا ونجو غافين كونولو يا ربي غيها الأصل في اللغة غفري جتشون الستر مع الوقاية يا ربي نتيسو خنكه ومنه اشتق المغفر في الحرب الذي يستر الرأس ويقيه يا ربي بغانا تيسي تيجو لنا متاجاني يوخان مو غفرانك يسأل غفرانك من الذنوب والأوزار فدليل الرئيس أرى رمختين كان داكا بآتنا تسلا غرتي غراخ ينمي تن na ulfeessu tanaa narraa buufte dilii akkasitti na ulfeessitus na ulfaattus yaa rabbi narraa buusi jechuudha ta'a jedha. Akkuma yoggaan fi uduu booda kaashaatu an laa ilaaha illallah yaa rabbi gubbaa kiyya if qulqulleesse keessa kiyyaas toohidaan na qulqulleesse jechuu kan du'aayin ta udu'aa wajjin deemtu san taatu sagaraa yogguu baatee rabbiin gartee sagaraa tana sirraa buuses yaa rabbi akkas gartee sagaraa tana hunarraa buuftee waan silaa keessa kiyya na ulfeessu narraa buuftetti dilii gubbaatis yaa rabbi narraa buusii jechuudha jegaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ربي الرجالة أتى النبي صلى الله عليه وسلم إرقم ربي تتنين بيجي من الغاية يجون صغر الربي عبد الله بن مسعود جابر فأمرني ناجي إرقم ربي دوبا أن آتيه إسات فوجي بثلاثة أحجار دقا سدين في دجيني وجدتني نركي دوبا حجرين دقا لمني نركي ولم أجد ثالثا أسد إسان أغرجي فأتيته بروثة فلتين أنفدي فأخذهما دقا لمن فدته والقوا الروثة فلتيسن دربي وقال نجي دوبا إنها ركس برفلتي لدينا بدة طهرا مدي نجساي يجا فلتي هرت هورا مرتي سيجد أخرجه البخاري بخاري تو ديسه وزاد أحمد والدار قطني أحمد في دار قطني لأنه ديسا نيدان زيادة ائتني بغيرها وأن فلتي تنتهي انت برانا بدي يجوليدان جدوا وأن فلتي انتهي نابدي يجوليداني جدوا وان برا إيجا ترغان تهني نمتا دي جودا بر. أها. أي. إن شاء الله تعالى غرت اللي يود أبنى نماتو نمنا رد الديوي وان كان لالا تورابي تنيفو غالا فلتين لوني wanni foon isaa nyaatan foon isaa nyaatan kaanaan isaa dhugamu faltiin isaanii najisaa miti garuu faltiin san taharree taati jecha yoo taharree ta'uu baattees naman xaartu jechuudha gartee isiin fi xaara xaata taatullee naman xaartu لأنها كانت علفا لإخوانكم من الجن لدواب إخوانكم من الجن جيه تريفو لما ينتهر jechuudha gartee itti fayyadaniiti إن شاء الله تعالى أتمنى الولابي أستاذين ركبت يسر الولابي.